Yuunivarsitiin poolisii Itoophiyaa kaadhimamtoota poolisoota gosa barnoota adda addaatiin leenjisaa ture 623 eebbiseera. Sirnicha irratti pireezidaantiin federaalawaa dimokiraatawaa rippaabilika Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee, ministeerri hojii fi ogummaa aadde Mufariyaat Kamiil, koomishinerri jeneraalaa poolisii federaalaa Dammallaash Gabra Mikaa'eliifi aangawoonni mootummaa olaanoon bakka argamanitti sirnichi raawwateera. Pireezidaantiin yuunivarsitii poolisii Itoophiyaa koomishinerri Taanaan Masfin Ababa yuunivarsitichi sirna ijaarsa poolisii ammayyaa cimsuudhaaf hojiilee hedduu hojjechaa jiraachuu himuudhaan guyyaa har'aa poolisoota 623 gosa barnoota adda addaatiin barsiisaa ture eebbiseeraa jedhan. Yuunivarsitiin keenya sagantaalee barnootaa digirii lammeessoo gosa barnootaa akka kiriminooloojii, kiriminaal jastiis, pabliik sekuritii fi liidarshiip inda cheenjiidhaan barsiisee eebbisiiseera. Kanaan alas humna addaa ta'uun miseensota hojjechaa turanis kanneen poolisii federaalaa filatanii galan leenjii fudhatanii eebbifamaniiru. Humna ittisa yakkaa poolisii federaalaa cimsuudhaaf teeknoolojii ammayyaatti fayyadamaa jirraa kan jedhan koomishinerri jeneraalaa Dammallaash Gabra Mikaa'el hojii hanga ammaatti hojjetameenis jijjiiramoonni hedduun dhufuu dubbatan. Humna ittisa yakkaa poolisii federaalaa cimsuuf teeknoolojii ammayyaatti fayyadamaa jirra. Meeshaalee akka hidhannoo ammayyaa, meeshaalee sabquunnamtii poolisii biyya alaatii galchinee hojiirra akka oolu taasifneerra. Hojii hanga ammaa hojjetameenis jijjiiramoonni hedduun dhufaniiru. Muuxannoo gaggaarii qabnus biyyoota ollaa affeerree muuxannoo akka qooddatan taasisuu irratti argamna. Itoophiyaan biyyoota kenniinsa tajaajila poolisii fooyyee kennan waliin cimanaan hojjechaa jirti. Humna poolisii daran cimaa ta'e uumuudhaafis magaalaa Sandaafaa qofaatti Inistitiyuutiin Forensikii Idil-Addunyaa birrii biiliyoona 4 oliin ijaaramaa jiraachuus koomishinerri jeneraalaa Dammallaash himaniiru. በሰንዳፋ ብቻ በዚህ ዓመት 4.1 ቢሊዮን ብር የሚገመት Dhaabbata keenya daran fooyya'aa gochuuf magaalaa Sandaafaa qofatti Inistitiyuutii Forensikii fi Gaggeessummaa Poolisii Idil-Addunyaa birrii biliyoona 4.1 ni ijaarra. Ijaarsi giddugala kanaa waggaa tokko keessatti kan xumuramu yoo ta'u meeshaalee ijaarsaaf barbaachisan qophaa'anii jiru. Poolisiin nageenyaa fi tasgabbii biyya sirriitti eeguu qabaa kan jedhan pireezidaantiin federaalawaa Rippaabilika Dimokiraatawaa Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee poolisiin lammiilee biyyattii hunda walqixxummaadhaan tajaajiluu qabaa dhaaman. Salaamannaa danannatti. የምትጠብቁ ሙስናን ወንጀልን ኤብፈምቶኒ ነገኛ ፍትስገቢው መታ ከንስሪት ኤገንተው ቀቡ መላመልቱማ የከ ከነን እትስተንተው ቀብዱ ምርግነሙ ማፊ ዲሞክራሲ ለሚሌ አከ ኤገሙ ሚሴን ሰገጌሱማ ጭማ ከነቱ እስንራ ኤገሙ ጃለለ ቢያ ኦላናዳን ለሚሌ ቢያ ሁንድ ሎጊ ቶኩመሌ ከንተጃጅልተንተው ቀብዱ እስኒን ጀዳ ኤብፈምቶኒስ ሙጠኖፊ በኩምሰ ዩኒቨርሲቲ ቸከሰት ተርገነን ቢያ ኬኛ ቁልቁልናን ተጃጅላ ጀዳን ኡመተከኛ ከከለቲ በሩምሰ ከና አርገነን ኦጉማ ቀብኑ ከናን ወልት ዳኔ በሩምሰ ከኛ ወልት ዳኔ ኩተኑዳን ኡመተከኛ ተጃጅሉዳፍ ቆፒ ተውከኛ አስማን ይብሱ በርባት ሚሴንሶተ ፖሊሲ ተነዱረ ኩተኑዳን ቢየሳኒ ተጃጅላ ቱረኒፊስ በከምቲፊ በዳስኒ ፕሬዝዳንቲ ፌደራላ ሪፐብሊካ ዲሞክራታ ኢትዮጵያ ሳህለወርቅ ዘውዴቲን ከነሜራፊ Bulchiinsa magaalaa Moojoo mana barumsaa bu'uuraa boruu kolba goddee sadarkaa lammaffaa fi hospitaala magaalichaa keessatti biqiltuun dhaabbachuun hospitaalichis daawwatame. Hoggantuun biiroo dhimma dubartootaa fi daa'imman Oromiyaa aadde Jamiilaa Simbiruu hirmaannaan dubartootaa dhimmoota hunda keessatti murteessaa ta'uu himanii sagantaa shaaraa magariisaa akka biyyaatti qabame milkeessuufis shoorri isaanii olaanaadhaa jedhan. Muummeen ministeraa keenya guyyaa tokkotti uummanni Itoophiyaa hundi dargaggoon dubartiin kutaan hawaasaa hundi hayyoonni. Dhaabbilee mootummaaf miti mootummaa jaarsoliin biyya haadholiin siinqee hundi kan irratti hirmaatan biqiltuu miliyoona 500 guyyaa tokkotti guyyaa guutuutti dhaabuuf karoorfamee jira. Nutis guyyaadhaa jala bultii kanaatiif akka dubartoota naannoo keenyaatti gaheen dubartootaa olaanaa waan ta'eef dubartoonni gahee isaanii qooda isaanii as keessatti baachuu akka danda'an
magala mojo takkananno tijal qabne biron imma dubartota fi daimman oromias dabbi biqiltu adolessa kudan akkabiyatti dabamuf qoppin tumuramu ibsun lamin hundu dirqamasa akkabahus damaniru hogantun biro bishani fi energy oromia engineer million baqala saganta shara magari samil kesuf dubartoni kutanno nojjechu qabu daman biqiltu nyata tikan dabne avocado papaya tifi mango wana kasit dabne kanafu ba yenti gamader hogantun agency babalina waldale huji gamta oromia addi masarat asaffa jijira makillensa addunya qorajuru qolachuf biqiltu dabun murtesada kanafis saganta shara magari saratirmachun hundu ashara sakau qabajdan biqiltun harra dabnu kun way harratif qofa duntan jolle kenya borutif bayerga dabarsa akasumamo qormata addunya kan tae jijiramni qillensa yero amma damdamachu kan dendo hirmanna dubartotatin akkatae nuti sakka dubartotat kan agarsisudafe ka dufre yechuda itigafatamtun ligi dubartota parti badalina oromia adde mabrat baca abbin biqiltu gaggefame dubartonni dabbi biqiltu adolesa kudanif qoppitau kan agarsisuta websun akkuma kan andura dubartonni addadrumman irattirmachu qabus daman kantiban magalamojo adde kadja jamal magalamojo kisatti socha shara magarisata sifamaturen djiramni dufera jedan dabbi biqiltu guyato kofis qoppin tumramu ibsaniru dubartonni otobabiyati dubartonni misoma hunda kisatti gayensan olanata biya ijaru biya ijar sabiya kheti mo misoma ke kheti hirmanan sani olanata kanafimo addatti bahani biya ra kara addateen hala qabatama magala mojotin iddolamatti manne marnota kesafi sala kesatti biqiltoni dabuf saganta qabame bifa kanan daba jarra guya ra ichuda akkabiyyaatti biqiltuu biiloonni 25 dhaabbate keessa biqiltuun biiloonni 13.8 akka naannoo oromiyaatti kan dhaabbate kanaanis latinsi biqiltuu 84.95 milkaa'ina akka argate ragaan biiroo qonnaa oromiyaa ni agarsiisa hogganaan biiroo qonnaa oromiyaa bogeetuu gammachuun qophii dhaabbii biqiltuu ilaalchisuun miidiyaaleef ibsa kennaniiru kaayyoo biqiltuu jiru kunuunsuu kan bade misoomsuun deebisuu fi biqiloota nyaataatiif xiyyeeffannoon kenname hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru biqiltuun gosoota adda addaa naannoo keenya keessatti dhaabbate kan turre biqiltuuwwan gosoota adda addaa naannoo keenya keessatti dhaabatoo turre kan caalmadhaan naannoon keenya bal'inni naannoo keenyaa lafti naannoo keenyaa bal'inni naannoon keenya qabdu lafa bal'aatu jira waan ta'eef caalmadhaan bakka hundayyuu akkaataa ittiin ga'uutti hin danda'amutti yaadame keessumattiyyuu biqiltuu nyaatatiif immoo xiyyeeffannoo kenneetu iddootti hojjechaatu jirutu jira jechuudha. Bu'aa hojii ashaaraa magariisa haga yoonaatiinis haalli qilleensaa fooyyoo baay'inni bosonaa dabalu maddi galii dabalu kuufan bishaan lafa keessaa gabbachuu dhiqamni biyyee hir'achuu oomishaalee nyaata beeyladaa misoomu bineensonni bosonaa dandamachuu fi haaraan argamaa jiraachuu bukeetuun ibsaniiru. Bara kana biqiltuu biiliyoona 4.9 kan ta'u ni qopheessina jennee karoorsine biqiltuun biiliyoona 5.1 kan ta'u parsantaa 102 qopheessuun danda'amee jira jechuudha. Kanaafis lafti heektaarri 1.2 karoorfamee lafti heektaarri 1.3 yookaan 107 adda bahu ibsaniiru. Biqiltuu kan naannolee ollaa keenya jiranis daballee gargaarsan akka kennamuuf taasifameeti kan jiru jechuudha. Keessumattiyyuu naannoo Somaaliitiif biqiltuun 2,000,000 kan ta'u biqiltuu baay'ee naannoo isaaniitti barbaachisu akka kennamu taasifamee jira. Naannoo Tigraayiif biqiltuun 30,000 kan ta'u akka kennamu goonetti jira. Ollaawwan keenya naannoo Affaariifis haaluma wal fakkaatuun Finfinnee dabalatee biqiltuun akkaataa isaaniittiin naannoo keenya irraa argatanii fayyadamuutti hin danda'an. Kun bifa qindoomina qabuun yeroo itti hojjechaa jirutu jira jechuudha. Duulle sharama magariisaa bara kanaa mata duree egeree keenya har'aa dhaabnu jedhuun akka biyyaatti sochiin biqiltuu dhaabu adeemsifamaa jira. Naannoo Oromiyaatti hanga yoonaa biqiltuun biiloonni 3.2 kan dhaabbate yoo ta'u, adoolessa 10,015 biqiltuun miiloonni 400 fi miiloonni 800 guyyaa tokkotti ni dhaabbata. Lafti heektaarri 13,076 kan ta'u kunis parsantaa 100 ol joorii faransiisaa fudhatamee dhaabbiidhaaf qophii ta'ee kan jirutu jira. Jala jalaa kan dhaabbachaa deemaa jiru jira jechuudha. Hojii kanaaf boolli biqiltuu dhaabbii qopheessuun irra jiraatu dursinee xiyyeeffannoo addaatiin kan itti deemamaa ture waan ta'eef boolli biqiltuun itti dhaabbatu boolli biliyoonni 4.48 kan ta'u qophaa'ee jira jechuudha. Guyyaa kana namoonni 15,000 ol itti hirmaatu jedhamee kan eegamu yoo ta'u uummanni hunduu guyyaa kana tokkummaan bahee seenaa haaraa akka galmeessu obbo Geetuun waamicha dhiyeessaniiru. Adoolessa 10
بكلتون مليانة إبافوري في مليانة سديت تمني غجاتو كتني الأمنا جتشو أواستكين غجا كانت يرود أم بهي ساعتي كل ألم الراجل كابي بهي أوجي كانا كراواتشو دندو راواتي مو ناندو ساتس بيه ساتس بونسوا كاكو أكا دندو بيرون كين بيرون كنا شكيتو كلين كامنو godina ilu ababur ana baccho ganda agaru denta kesatti argamna bikiltun amma addanatti argitanu kun ammo bikiltu ashara magarisa marsa tokofa adolesa digdami lama barakuma lama fukuda tokko dabateda yero amma bosonaudan bakka jirenya bininsuta addada ta akajiru odefan obodaribe simmanyi konnambula godina ilu ababur ana baccho ganda agaru denta yotan saganta ashara magarisa jalqaban barakuma lama fukuda tokko lafektara lama tuqashan irratti bikiltu gravilia fi gatra dabun nun sajrum bayit fayede maya jira ichura namnis jollest ufe kesmo olani bayit fayede mani asmo olani digemedeni olani galu fordisa hori ratti fordise marga sahami damma wana kakana argatan jira bikiltun kun yero amma bakkado bininsota ta akajrus obbo derben himanirum anichetti bikiltun ashara magarisa barotan derban abaman akata barbadamen bua busa jira kan jira namo itigafatama wajira qonna ana baccho obbo fufa ragati omistumani kanan dura sababa lolatini mida mature omistumami nani kenya gosondu marati dame hundu marati dabale tujira margiballan achjala amame orin akafuddatan ori fuddatu kana ras qonnan bulan bua ajaib sisa akargatu tae godina ilu ababor ana baccho bufata bikiltu sacho kesatti kanuti argamnu saganta da bibikiltu ashara magarisa boqonna lama fatin bikiltu milena dibba sadi ol abudaf bikiltun bufata le ratti kunun famatu turani guyato kottimo adolesa kudan barakuma lama fi kudan shankana bikiltu milena digdama ol abudaf hala kana fakkatutin bikiltun bufata bikiltura gara bakada bisatti geje bamatu qonnan bultoonni aanaa bachoos biqiltuu kana dhaabuutiif gamanumaan qophii adda addaa taasisaa akka jiran nutti himanitu jiru. Biqiltuun bu'aa jira, boollis immoo qophaa'ee jira. Kanaaf uummanni hundumtinuu gaafa 10 sana irratti qophaa'ee jira. Hundumtuu wanti irraa afuu hin jiru. Isa kana irratti jechuudha. Wal kakaafamee irratti hirmaannaan godhamee wanti kun dhaloota fuulduraattis akka hifa ta'uuf wanti kun irmanna gari ratti goona godina ilu ababoriti saganta ashara magarisan wagottan arfan darban bikiltun biliona tokol abamun bua hunda galesa busa jira kanjiran itigafata maitianan wajira qonna godina ilu ababoro bochalachu adunya boqonna lamafa kanani sanga amati bikiltun miliona dibalama ol abamira jidan dola guya tokonis bikiltun miliona digdama ol abu bolakotu fi bikiltu gejibu dabalatis qopin hundis tumuramira jedu wafu dola guya tokotin kanabatu akka godini chat bikila na milena digdam abuf karorfan nejira gutumman gutut bikke qopin bolla yerokanat tumura mejira gar milena digdama ol digdama dabne ne qaban nejira garu bikila na masaiti dabbi kanat gejiba mejiru bikila milena digdemishani ol gar saiti dabbi kanat yerokanat gejiba mejira godin horo gudur wala gabulchin samagala shambuti jarmi alin dwarto tamagala shambu fiana rohdu lambekiltu da banirum hermanna dwarton miso makesetti kabdula na dajed jechan ko fasontani walinton hojiti kajrachum dwarton ni dabbi bikiltu kanaratir matan obenni dubise himanirum dwarton ni walintane bikiltu to seran kunusine ije samul isu qabna amalle kanijan argamu seran kunom bikiltu ta amnejer ka nanoromiyatti dubartoonni qodasaani baachuuf adada rumaan hirmaachuu ni jedhu sun jechaan osoo hin taane piraaktikaali agarsiisni jirra jechuudha. Biqiltuun dhaabbate kun nama jechuudha karaa biraa. Akkuma kana irratti dhamaaniirra waan irratti dhamaanii kanammoo booru bu'aa isaa arguuf nuti akkasumatti gannee deemtu osoo hin taane kunuunsa isaa. Adoolessa 10 sagantaa ashaara magariisaan biqiltuu dhaabbatu keessattis gahee isaanii baachuuf qophii ta'us himaniiru. Dubartoonni irree daa'imaa kaasee hanga harmoolii keenyatti gadi baaneetu boolla biqiltuu qopheeffannee jirra jechuudha. Ashaara magariisaa gosa adda addaa giraaviiliyaa, gaattaraa, wanneen kana fakkaatan baarzaafiirree dhaabbannee jirra.
اتغافتمتن واجر ان مدبرتي في دائما يغدين هورو غدور ولغا حد بدر ياوسن دبرتني بيي بداتي في ميسوم تدالو تدالچ سو كيسات كايو لانا قبو جدان بيي كينيا ميسومتي مغاريسا تاتيكان دالوتا بوريف تشي سودا في ادرروم ما دانرمانان دبرتوتا دو غدا قبا وانت اف دبرتوني غايساني بيس دبرتي وامامتي وانت اف دالوتا غجلا كانس نوت قراجرا وانت اف جلقبرت كبياتي كلفسمين درتي دبرتوني ان بيي نا وامامتي ديتو بييمو يوم مغاريتو تاتي يوم سومتو تاتي دالوتان تشيس نوانت اف ارمانا دبرتوتا جلقبرت ارا ادرروم ما داني يفتي ساقني اشاراكين لفكاو كينيا يسوم بربات جارمال دبرتوتا مغال شامبوفيانا لغودين تشاون درماچتون غودين تشات سغنتا شارا مغاري ساكوجاتوكو ادوليس سكودنغ غيفمون بكلا مليون توكوتو كاسغل دابوفكو بينتاس فماجراچو ساتي بدريان ايرانيروم ادوليس سكوداني فيس اكوما ولي غلاتي بكيوانا دادارات باكي كورين بكلان تدابت جي بي سي دان ادبه لا في ادبه قبي برباتي ساتي جارميالي دوبرتوتا اون ديو قبي سلي اكو منا مكامي تكواسا كميتي دوبرتوتا التي قال مغاون دندوان تيف قبي اون دت امري كانجر دبرتون مغالا مايا خوتا مغالا سدي فيردو تخرلا مخي سجراتن اشاره مغريساتين بكلتو دابني تجرن دابي بكلتو غنرت جارمالين دبرتو تاس دركان جران الماتن تجرن دبرتون مغالا مايا خرور ايتوبيا مغريتو دالو تدالچ سوف اكبيات تقو ملكي سوف گيشين ني باه نجان تقلا منستير كين لبس دبرس رايگلي نوتيرفني مالف اشاره مغريسا بو قبا وا شان لين روبل ليس خنو فيدو جلديمي ايغا بشان اوباسا وانت انا كيسين بك جايسو غالمانغي وداف عبدين فراقف اتغافتم تون واجر المدبرتوت اف دايمني مغالا مايا دفتي عبد الرحمن كوتا مغالا سدن كيسه تدبرتوت افي جار مايله دبرتوتاتين بقلتو خمر بسدي ولا كدابني منيت جيران اكا كوتا مغالا وداي تي في حرمايا في اديلي دبلتي بقلتو خمر بسدي دبرتوت قفان غيا ران تنا قفتي تشود كان دابو فكرور فنيتين دي ماجر دابين كونيس ادولي دابلي موتوما منين برنوتا كيلاو فيا بوفتالي فياتي في هوسبيتالتو كيست كانغغي فما جيرو تاوساتي كانتيبات يانان مغالا مايا بودينو امين قرور دابي بكلتو اك مغالا تقاو ملكيسوف دبرتو تدبلتي خوتالين حواسا غراغرا كيساني باچا جراچو يمنيت جيران خوتالين حواسا ددد درغغوني دبرتوني هندي باني بكلتو دابات جيرني غويا راخنا دبرتوني بولشينسا مغالا مايا خوتا مغالا سادني في اردوت خدا لوان كي سيرن سوچي بالله تا ساجرن جچودا ادولي سخدان بكلتو ميلينا تكافي خمر بشن داو فكهر ورفتان خنيمن ابدينون حواسني دابي بكلتو ادولي سخدان گگي فمو فف قبي سو ككبو دامن تجرن ميليون تكوفي توقا شن دابو داف خرور فنيت ير گويا توكتي اسا خناف قبي مرواج هندي تمر ماجرا خناف حواسني كينيا گويا سن سوچي بالا تاسني قودا اشاره مغريسا اكبياتي گگفم كيستي قودا كينيا گي اولانا دان اكبهان دام سلام برباد ዲያስፖራን ለመብያረት ደምቀና ንርማቹ ቀበጀደን በያውስትራሊያ ቲክንዴ ሳወልዳ ዲያስፖራ ዋሰውርሞ ወጃተሙለተም ዲያስፖራን አውስትራሊያ ጅራተን ኢዳሮምሳ ራየት በያፊራኩ ወናዋስማ የሮ ጅራቱ ሰዋዘ በያጭነዳበቾን ቱምሳትሩ ያደጂ ሰኒሩም ኦሮሚያን ኢትዮጵያን በየተኛ ቀበኛ ከኛ አባኑ ህጀነቲ ኢፍከኒኔ ሎላ ሐማሰን ከይሰ ወጅዳብነ አራስገኝ ወራ ጉያ ሐማን ወጅንዳበቴ ቀጣሙረ ሐማ ገርተ نوجين وانغاري ارغو قبنجنه اما هوند غرب ترانسپورتينغ خغافت هوند هوليدي بقنا حقب هوند غرب يارت فول ديفتا اما اكتي غرتي بيتن خيستي هيرم ميسوما كم بزنسا ارغامي دالوت بيات دلغا بناني غودتن بربادن موتوما جيجي رمادي اسبورا نرمان ناو جيم ميسوما كستي قبو اكچم سو برباد جدن ور هوري قبو جرا ور اوغما عدد قبو جرا هوند في بيتن خيستي صدركا غرتي وسن استاهلين وانغاري اوماني فكينيا غاري تو دا ورين حوي قبو هوند دوفاجرني امله خسلا سوتج هوند والفانك انسان دوفني بيتن خيستي
hire mum khabajamo shimal dengad ibsaga gaya gore wara dasborati akadu fani biyatan khayzati e manas jaratani holiday house argatani e sammosani biyasani khayzati abatani bokon argatan hulam banav janiti motuman oromia da wangari ibsaga nejira kanaf kanala jiru aloni dufani hula gari gate hire gari motuman oromia khane khana ufani akai tifawi don barban motuman fawaz nikin domnan nagenya biyar toje chuka busjenan motuman bakahundatti gara nagenya tis gara daldalatis gara jirenya ummatatis abban motuman wanteja khana gabbu ani ummata khaysatti haka jiru egani sirnan akka ummata tajajlanin e damsa dabar su barbada motuman motuman khenya nuti ala jirannus e birajira khaysa jirannus walin gorsa khanine motuman kun haqa garin bifa garin sirnagarte worri garte adunya ittin ummata tajajulu chala motuman kany akagarte gabbu haqa ummata ege tajajulu barbanna karora qabanne waunda kana chala amma barana akana tojenne mi bara dufuttu kana chala wojenne mesha ka itti gurguru karabira gogone asiti amma botana mi jawamite karabira wonna gone ka itti gurguru fi ka mesha itti hojennu isafo bara kumala ma fi kulashan kana kesa yau bajajino jishature bara sa dufuttu kana kesa mo yo atayno gargara amma bara sa kana kesa dutta challenge bayen le ture challenge kana kesa dabare wakojini jara bara sa dufu simo bajajir wajicha garu waka bajajir ran mo gara dandara datu sile dandara gar bara tuje darbu barbada ka garo ko garo gara te kara garo gudate gara makina te darbu wanna kasi gara ofike abe je dum fa ko te goro chu bajaju makana bajaju na makana gara bajaju ko ti chiru kayum kiyes mo baru suci ma de tin kana tin of basise baru suci ye tin tumure jijira mo gara bara te tin darbu kayum kiyes gara bajura bari fa manin ko garu kayon ki yani tokofane kuma sai da barun yo jinjira da riba sadde nan argada riba sadde ke san kube di balaman dar badda kan mo kayawo kisuma ki yanol ka wadda basika nan basu mo guya to kan basu karshi di balama riba janan ol ka wadda ichuda oji kan ragara oji makina o fu anto ta kasakasi gudina edu ichuda isani ti dar bum barbada garum mo kayawo namnin karo sama le kan itna ma gutu wa kai duran kada gadab asasan jirani am manalle botallin qabayi so gurgure kara adama semit barba matiki yeqabe sen korora base namil kayejira bitetille adama seni am gari nuru betam na baradu fufille adama ke selle huji adada qabetille matiki yelle jollet yelle tamarsetille anille biyeki yak حقهم نكي دلغو خرور كيا فد رب يتني رب ان اگر غارو جيرون اد ادا غوردا اگر تي وان الله فيدو وان حواسك يلي فيدو دلغ جيرتني يادا جرا karora yechu mo karbata mo karere gudina boru tefe o karora qabate garo boru gudata wan jedan dubatanu isafnan aga garo dubata ko be kan kulli sebrul ke tanan ido kana ka aje tanan karora se karora yechu nana fi hala juruf girenya liminama to kutin socho yechu karora to komale liminama to socho baye lufata da jiruna matifis sai wan to kudalaga chu da karori barbaiki sa murte sadas hala kamin bara kana bara kuma lama kuda shani kana kaysa isakamtu kisahara na rangaye o kan isakamtu mo galida daba qaba jenni aske che tadamba fanne kam isakana kaysa mo isakan hala kamin fo yesse tidemu danda yada yen isabira mo karora bara kuma lama fi kuda ja kana kaje hala kamin garam mo ma orudevne wan kan obihno fi ke nya omishu yalle fidu daf gara magala kana itte finne waga o kan dammo gati kana tasgabe su kana kezetille ala san ko karori injira rabbi walina kafati de mai raichu karori yechun ya jirenye manamati buura karora male nemi karora nan qaba karora male nemi socho
karora jechuun yaa wantoota hojjetamurra gama qusatamuu ta'een qusatame kallattii baru ittiin of jijjiiruu danda'a uummachuu jechuudha. Baajaajii kanarraa hojjedhee gaasii gabiina guyyaarraa argadhu yookaan bu'aana guyyaarraa argadhuun kuufadhee baajaajii luka kan sadii kanarraa gara biraatti of fooyyessuuf karooraan qaba. Kanas ta'ee maasii kootiif fooyyessuuf yaa karoora waan hin qabu hamma tokko waan argadheerraa qusadhee ta'u baajaajii kanarraa yookaan maatii kiyyas jijjiiruun barbaada. Barree 4:5 yoo hojjedhe 4:6 balama ol kaadhee 2:2 godheetan akkasumatti hin jiraadha. Ammaaf kanumatti hin jiraa fuulduraaf ammoo waan guddaa akka hojjedhuun barbaada. Kanumarraan kan arganne oluma qusannee booda gara bajaajii gara makiinaatti karoora akkasii tattan deemu deemna. Harraaf ammoo xinnoo argannu sana keessaa waan birri 5,000 yoo arga 3,000 ol kaachaatumaan akkasumattan fuuldurri kiyyaa ammoo ifaadha waan ta'eef gara waan guddaatti deemuudhaaf karoora akkasii nan qaba.